harki harkaan hin lolu diina ofii maale nuti dhiyeesse eenyutu nu jaale eenyutu nu jaale Arwin Saadaa Hundeessaan jedhama kanaan dhaladhee guddadhee jidduu gara Oromiyaa magaalaa Ambootti harki harkaan hin lolu diina ofii maale nuti dhiyeesse eenyutu nu jaale eenyutu nu jaale Arwin Saadaa Hundeessaan jedhama kanaan dhaladhee guddadhee jidduu gara Oromiyaa magaalaa Ambootti asumaan itti affeeramamee waan gaafa sana Hacaaluun jedhee sabni kiyya kanaan jedhee makiina san nama dhuunfaa bitee fi namaatu walitti jechuun nama haga tokko makiina san biteef malee mootummaan hin binnee fi mee waan Hacaaluun guyya san ni jedhee ji'urraa namni kun nama itti dhiheenyaan Hacaaluu beekuun nama gartee saahiba isaatii nama gartee karaa obbolee isaati saahiba jabaa jechuudha mee asumaan waan inni jiru walumaan haadha geeffannoo ilmaan Oromoo. Koomiin qaba artistoonni Oromoo as jirtan hunda Hacaaluun beektu. Koomiin sinirraa qaba. Koomiin sinirraa qabu Hacaaluun maal akka ta'e siniif hin beektu. Waa tokko innaa dhalate Hacaaluu waa tokko innaa dhalate kootu as akkas godhi Hacaaluu kaatee deema. Garuu waggaa tokko edda Hacaaluun boqote. Gaaf tokkollee eessa jira dhugaansaa jettanii mana murtiillee dhuftanii gaaf tokko dhugaasaan barbaaddanii baay'een itti gadda. Hacaaluun bar daadhii galaan obboleessa isaa miti Oromoodha weellisaa Oromoodha jedheen malee daadhii galaan deddeebi'ee Adaamaatti akkatti isaa ajjeese irratti akkatti irratti murteesse hin beektu kana isinittiin himu. Kanaaf ifa manaa godhaa. Sin caala beekee miti waan natti dhaga'ame Hacaaluun maal akka ta'e isiniif waan an beekuuf lammaffoo immoo kan biraa waan isin hin jedhu Hacaaluun maqaan isaa kan ka'e yeroo tokko tokko innaan yaadadhu anatu maqaa isaa kaasiseen jedha. Hacaaluun maqaan isaa kan ka'e qorqorroodhaan makiinaa mootummaa si madhaase Hacaaluudhaan makiinaa mootummaan hin badhaafne inni hin jiru har'a nan dubbadha inni Kaanaadaa ture Jamaal Muhammad as keessa injiinara nama Shaashamanneeti amantiidhaan walitti hin dhufani musliima maal si goonu Hacaaluu waa tokko si badhaasuu barbaanna jennaan nama nuu kenni nama amantu nuu kenni jennaan ingiduu namanaa jedhe Jamaal Shaashamanneedhaa dhufeet as ta'e torban tokko namoota maallaqa irraa gurreessi hin beekna anaaf isatu gure garuu Hacaaluu konkolaataa eebbifame eenyu mootummaatti eebbife jettanii maqaa isaa kaastanii gaafa duraan maqaa isaa kaasan akkatti boo'e anatu beeka Jamaal as keessa jirta Jamaal dhugaa isaa baata ani Oromoodhaaf kana jedhe hin boo'e Hacaaluun kana miti Hacaaluudhaaf qorqorroo miti xiyyaarruu tanqata kanaaf galatooma yoon balleesses ifa manaa godha.